tiyyoo na hooyyaa. Amma hoollee tiyyoo na hooyyaa. Amma tiyyee amma tiyyee waaqii roobee bishaan gad lakkise, bishaan cinna maddoo si lakkise kan kutuu. Abade abaya nakuma abaki. Eh? Nagaan jiru kun. Eh? Nakuma abaki maal jedhe? Maal jedhe? Mana boya nakuma. Nagaan jiru kun. Na eeg aboya. Inni dhufa na eeg. Aboya na eeg inni dhufa. Aboya na eeg. Aboya. Kottu kottu. Eeg aboya. Jaarsi maam jaarsi badaa hin maraate inni eessa akkan ce'e maafi maan reebinni nama tollaawata ere jaartiin isa badaa qabdi allaya maraatse eh badaa jaartii isaatti hima inni eessa hiyyaa'u taa jaarsi maan akkan maamma fiig badaa jaartii isaatti hima lakki jaartii isaatti hima lakki. Caaltu! Yoo, Caaltu! yoo, Akkamati? Nagaa fayyuma. Fayyu! Awwaannaa dhuf! Jaarsi kakkeebe? Jaarsi himaan rafii taanus mata noom gaafachuu malee. An akka dhibiif siin gaafanne. Jaarsi isaa fi gutachiin naan ba'e. Yaamaa dhaqe baalee akka akkum callaa kannaa darbee dhaabat. Maan ta'e inni yoo maraate? Waan ta'an naguma sii gabbee. Jaarsi akka jedha dirkeekkaa. Wanni hin jirtu inni akkasii. Atoo dutattee hin qabdu. Namuu mufee waa walii hima. Ammoo tarum jaarsi kakke barbaadachuu deeme. Garan barbaada jaarsi naguma naa gabbee maal jechuu jiru? Ees deemedhe si biraa deeminni. Naguma sii gabbee jaarsi fi fayyuma waliin kan kee deema garan deema. Basiree barbaadachuu deemu odoonni qarxaasii guuree sitti hin garne. Maal ta'e jechuu jirta tamuun ta'e. Maraata! Maraasummaa akkamii? Ati dhaqe mukaatti dhadhi jaarsi kakke hojii dandeetta. Mutana yaa'u sii minaan himni jedhi. Jaarsi kii lakki hin maraane waan hin jiru gubbaan kaa'ina isan alkumna dha'uu feetani. Akkuma inni ani irra fedhe si dhoowwu hin jirtu. Anamtum jaarsi kakke argennaan dhufee sitti hime. Dhaqi qaba jaarsi kakke. Ilaa ilka keetii yaa garte baalee akka maraatu. Ilkii yaan arge. Karum kan gubbaa isaa maraataa ce'u. Ee. Akkan naan jechuu jirta. Ee. Eeyyaa tan dhagaa gurri na rifata. Kanaafuu amma deemi barbaadadhu. Hin beekan doom inni nagumna si na jala gabbaa'e waan inni ta'e hin beenu dun fayyuma maraatum karaa kan gubbaatti argee dhungatee gul maraatetti illee hin beeku. Am dhaqi qabadre odoo isiin ittiin dhoowwine deemi qabadha muttan. Galas qabdaa'ee kanayyuu natti himte nama deemee dhawwata. Durii isii chaayillee namaatti hin kennu tarree. Chaayi maana dubbii natti himu dhuftumoo waan dhibii barbaada. Sawa eelamre dhiifama nagaan oolla. Achi eebbise bee nagaatti. Hagan irri du'a. Ay. Ay. Bee nagaatti. Waan ati rabbi suya sii dhiise been. Bada inni maal reebdu? Gurbaan kun takka akkan hin fiinne. Inni maan akkan reeba? Waa umreef namni kun wanni kun waan xiqqooniti. Mura gurbaan xiqqoo mataa ceemoo nagaan hin jirnaan jedhe. Nagaa nagaan iti koottedhe. Jaartii isaa dhaqee jaartii isaa bir deemee waanis qabata kan gaafadha. Waan inni akka fiigufi jaartii isaa gaafadha dhiise. Ammaan tan ol deebi'uu hin danda'atu. He's tired, very, very, very tiring. Whew. Going is dead. Why he's running away? He's passed away. Go away. Jaartii isaa dhaqa eegi. It's passed away. Waa'ee ni gaafadha jaartii isaa. Gurbaan kakee fiige. Yaa ce'ee jaarsi kake maanta qabateedhe. Akkasitti manaa gala. Waan kan keessaa hubadha malee akkasitti ol hin deebi'u. Jaartii isaa deebi'ee. Mataaree fujjigee innaan lafee nutti wana taate. Laa ilaaha illallah. Beek lafee kanaa wana taate. Hin dadhabuullee gartee gurbaan. Itti deebi'ee. Dhagaa keessa inum deebita. Maanta naan gahe. Maanta kan fiigi naan jedhu qara. Ilaahi yoo. Abbooti. Abbooti maan atillee hin dadhabde? Hin dadhabde atillee maan akkum kifiidde? Eegalleen garaan boqadha. Eegal. Alleen hin boqadha yoo dadhabe maanta fiiga naan jedha ijoollee xixiqqoo. Abbooti. Abbooti yoo. Caaltu. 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 Caaltuu rabbi si dhawin nama na yaam. Callee liqimsi caaltuu caaltuudhaaf taa'e. Ati namni guddaan hagan goonni na kollaa keessa akkuma raasaa naa ceetuummaa. Ati xiqqoo tokkollee ceerta. Ati guyyaa gamna eebbisis baadiyyaa kee taa'ee sin jechaa dhabeani. Maal ta'u jira? Abbootiya. Abbootiya nagaayyuu nan fuun alaga deebi'e. Nagaa dhabi maraata waan jedhanii nagaa fuudhan. Eenyuun maraata? Sin maraata. Maraata gas caala jira kama gaa wallaa keessa akka maraataa naa ce'u. Naan natti maraata yoom eenyu ta'an maraata siin jedhe. Namni aan jemmaan rafeetee naan jedhani. Ati maaltu si maraach? Si nagattu laga ba'e. Ee rabbi kiyya tullee yana dhaqqabde. Ani maraata yoo ani karaa guldee mara amma waan an deemu kanaaf maraata naan jedhan moo maaliifu maraata naan jedhan abbooyya maa maraatuun narra mul'ata maal? Maraataan akka maraataa si haaman hin dhageettu akka maraataa ceeta. Waan ati reebdi hin beekan. Hojja hojjejje sin jedhan hin hojjattu. Ar abbooyya. Afiigee naa maraata jedhanii ar badi nami maraata reebe maraatu maali? Nami maraata reebu maraatuma abbooyya. Dhagayi. Anini an maraataan hin tokken. Gurba keenna tokkooti awwaanis qabaate hin beeku. Gurbaa isaa akkam fiigargeennaan abbooyya eessi fiitti na eegi jedhe reebe. Kootu kootu naan jedhe gul fiigaa dhaqe. Jala fiigaa dhaqe abbooyya. Dhaqqabuu dadhab gurbaa akka inni fiigu. Anisi gurbaan kun durii hattuullee hin beeku. Beektaa hattuu reebanii hin dhaqqabanii. Fiigee gurbaan kun yoo sila durii agartee lafa biyya ala sun deemee fereji sun kee fiiga agartee sila goldi baana yanuufiti. Goldi baana sila yaa argannaa boy ifiiga biyyum callaa takkan jalata biyyum callaa takkan akkan garta biyyee takkan jalataa boyya. Si galee yaa dabri yaa dabri deebri fiigaa dhaqee reebaa dhaqee jibbaadhee jala deebi'ee annaani ollaa isaa deemee intali isaa gaafadhu gurbaa maalti qabate naani ani beekin fayyaa armaa deemee naan jetti. Ollaa isaa ollaa intali isaallee yaa dhaqanin ollaa isaa deemee jaartii isaa gaafadhe jaartiin gurbaa fayyaa armaa deemee naan waan isi seen hin beeknu ammoo rabbi gad deebisin naayyee. Na maraataa naan hin jedhin naa boyyaa maraataan itti bishaanum dhugan naa kenn. Mar tokko maraata gulcee maamta namni amman isin adeemte waan hojjetti dhabde. As gabbaatee hojjettu hariyaan itti hojjettee birrii fiduu jirti. Ati asum teetee maraata gullaa ceeta. Ilma ollaa isallee naa deemte. Yoonum Niitii gaafa. isaa maan irraa feet? Iyyoo isi. Allah inaafa dha yaa ceeti laa ilaaha badi inaafa. Waan gaafatti dhabde gar dhibiin ceetu. Iyyoo inaafa malaaf dhiina waan tokko hin gaafaan gurbaa isii gaafachuu deeme maalti qabatee gaafachuu deeme malee waan biraa gaafachuu hin Wanni hin deemne. qabatin jirtu. Ayye bishaan humnaa fuudhu beessi ati ba'an tulle rabbii dhufaani hin barbaada ayye deemee barbaada bisaanumaan dhugnaa fi diya dadhabeeyyuu fiigaa dhaqee of jibbaadhe. Qarbi isaanis illee maarra dhugaa akkan. Isaanis waan isin kennama eegi nami maraata siin jedhe armaata nami kun maraata ittee si ijjeessullee dandeetti. Warri kun war sodaatan. Lakka fulum dhibii deemee bisaan dhuge haga galgala isiin muddee isiin rafte min kan seenee jalaan seenee rafuutti biriin taa'u lakki. Rabbum dheedhaa malee. A'uudhu billaahi min sheexaan rajjiim. Jaarsi mee? Jaarsi kun maal nu godhuu jira? Dhugum maraatee bitaa. Maan akkam fiiginni garam ce'e? Nama machaa'amu tanas taa'ullee dhaba. Dhiiroo kan maan jedhanii namuun tan. Kan namaa dhugeeffachuu dide ilki yaallee amuun tan hin soba. Yaa Rabbi, yaa Rabbi. Kan nurraa qaba. Waan isaa hin beeku. Bade jireenya akkan na tolchite jaartiin mana na haati waman qabde jettee na haati jaartiin na nyaate jireenyi nyaata ar bada rabbi naan dhowwanne naa kenne nalle ana naa kenne rabbi kiyyaa naan dhowwanne horii argadhutti duuba yoo an akkisii hee ammoo dhaanu lakka beekte isiin na darbiti diqoo. Horii barbaadi naan jette, horii barbaadi siin jedhanillee duuba eessaa jalqaba akkan eessaan jalqabee barbaada. Gurbaan kulleen kamisa? Garam akka deema. Akaaku. Akka. Jecha abbo kiyya akkamati? Jirta. Jirra fayyuma. Fayyaa. Maal taasisaa abbo? Abboyya. Stressuma takka na tolchuu jira yaaliin. Jireenya addunyaa ka jaartiin gara na si nyaattu ka jireenyi gara na si qunxuutu. Abbo hin dubbatin. Arram. Jaalee kee kaan gaariin deemaa miree forgi. Jaala kam? Mucaa takka waliyyaa tan kaano. Ka saahiba kiyya? Ee. Waan gaarii eessaaf wanni miilaan deemaa dhiyeena dhiyoo tokkollee maraate se'a. Gul fiigee jala deebi dhadhabee jala deebi gurbaan hin maraate horii makiinaa eessa fuudha? Beeku makiina harka qaba mucaan. Isaan akka hin jirre. Akkam jira? Kun harkaan sitti agarsiisaa jirti. Akkan jiru kun harki kulleen akkan jiru. Maal? Akkasitti argatte. Yookaan gaarum sun itti deebi ta'uu beeku. Gaarii faatti deebi'ee reebata. Waan akkasiiti. Hidha qaba. Moo Harki hidha qaba. Ayyee. Mataallee mara qaba. Been. Akkanatti. Makiinaa isa keessatti. Makiina keessatti. Inni makiinaa eessa fuudduu makiinaa hin qabu bada. Ajiib. Wani kun waan gaafatan. Yoo inni makiinaa argate alleen ittuun bawaan an se'u. Akka ammaas maal argatin qaba? Ijoolleen siin geente xulleen sun argatte akka goota baarsi qabda. Abaarsi qabaa amma yaayyuu nageette iyyuu amma nagawuu jirta amma akaakuu abaarsi qabda yaa nageette. Abaarsi kiyya amma na abaaruu jirta akkasii iyyuu. Akaakuun taphadhi malee siin geente. Taphatte. Hin taphadha. Taphinaaf waliin jira. Taphkiyyaa na. Iyya akaaku. Akkasii onnee taphumaaf siin jedhe ijoollee siin geennetti onnee horatee ennaani horii horatee ennaan si yaabsadhe si gaafadhe. Oo amma nami jaarcuuf horii qabaachuu mala. Yoo inni rabbi siin kenni irree fudhata. Akkasii nan taphaaf siin jedhe abboo kiyya. Ayyee isa eessatti agartati? Reefu tan achi na birbe isaan akka hin jirre. Makiina kee taa'u. Ka makiinaa oofu. Ka makiinaa oofu. Harkum takkeechi kaani. Duma abaarsi kiyyaan hin deeminii fula dhibii. Namni dhibiin argatee namni bokkuu kan sikee kan hojjaatanaan taphatu. Isheen namni isaatiin laali. Inni asii abaarani. Maan hojjana dubbi tatteetiin natti hin dhufinani. Eeyya. Ante naan ga'i. Ammoo isa barbaadu deemee ile waan akka inni torii argata akka inni guyyaa 3 guyyaa 4 keessatti makiinaa oofe natti himuu mala. Yoo saahibi kee ka dhugaa taate saahibi kana waan cufu waliin nyaata amma hargatee ennaan na baqata. Yoo an fulaati jirtu sin fuudhin eegi. Abboo kiyya na agarsiifta. Eessa qara? Ati gaarii dhukaa nuusi. Makiinaan kun war badi ka gurba kaanis yaa eegime. Yaa eegime. Ilaahi amma harkiisetti soomalii yoo ati jajjabaatan akkamati fayyuma Fayyo. abba kiyya. Eega dhiga. Maata akkasii tochata. Horii barbaada tan cufnaan ga'i. Horii barbaada. Ila horii barbaaddaa diqqum hin du'ini. Ati adooteen Allahu akbar dhiigichi keessa tafe. Yaa fi namni illee nagam. Lama. Agas. Allah rabbi kiyya maali maal jedhamani. Ati gaafadhe hoo. Waan an beeku. Kunoo akkan taate maanta akkasii toche sila. Horii barbaada. Horii bayam kana. Horii barbaada. Allahu akbar. Kamana nan baasa kaan. Tanare adoo barbaannu raanna. Dhagayi. Wati gaafadhe hoo. Kunoo duri akkuma kee kan miilaan deemta. Makiina eessa fuutaa abbo kiyya. Guyyaa ona naallee si yaamaa dhaqee of jibbaadha. Si reebaa dhaqee si dhaqqabudha. Maraata cufnaan jedhan. Guyyaan sun wanni an akkan fiiguu fi horii kanaaf fiiguu jira. Horii kan barbaaddeem. Makiina kanaa si yaamu jiran. Tana. Ar. Badii jaarrumtiillee yana ijjeeftee ni abboy. Ma si jala hafte dadhabee si jala hafe beeta. Si reebaa dhaqee si reebaa dhaqee danfaaniti mataan nacee fula dhibilee danfii cufu naan cee abboyya. Allahu akbar. Horiin barbaada Si cuf nam reebaa tocha. dhaqee fulaan ani hin danfiniin hin jiru guyyaa sun. Si reeba ka si reeba. Horii barbaadu waan cuf nam tocha. Abbo kiyya. Yoo horiin akkan namni akkan taa'ee horii argateedhani yaari. Yaari. Ani itti jiram qophaa'ee jira. Itti naa hima boyya maan si tolchanii hojja fedhan laal. Harka si cabsaniyyuu. Eegadh eegadh. Eegadh eegadh. Harki si cabsaniyyuu. Anoo fedhani miila na cabsaniiti. Miila lachuu agartee akkan na cabsanii akkan na harkaallee akkan wal gul akkan wal gul mataallee akkan na geessanii booraa hanoorii argadhe agartee akkan akkan adoo deemellee hanoorii argadhee naawuma keessa hin jiru. Annaa himime. Horii fettee waan ta'e sidhaan hin taata. Abbo yamaa siin jedhe miila farqi cuf mataallee akkan mana hin dabsiin yoo horii argadha ammas keessa barachuuf fedhe. Dhageessi ees maan tahan. Ammoo ni jira. Warra lafa ala dhufu tokko jira. Hayyee. Warri lafa alaatti dhufu kun horii agartee sii kenna. Horii muummee hin qabne hin gadhuuf. Akkaan. Horii muummee hin qabne kan hin dhufu kaane namni kennaniifi warri duudaa calla. Kawamaan dhageen. Dhagasu. Harkaan dubbatu. Yoo atam sun ta'uu dandeette. Amta nala itti yaa'uu dandeette. Atam duudaaf tolchitee na waan kanaa baate. Dhagasu. Waan asee durii duudaa jibeessa dhiyoo dubbadhe. Andi dhiyoo dubbadhan durii bitu duudaa ati hin beetu. Durii bitaa akkan jedhaani. Harkum kan eegadhe harkum kan eegadhe. Badina dhukkuba baadhoo. Hin dedheeni ani. Hin dedhe. Abbo kiyya duudaa. Duudaa ta'uu hin danda'ani. Akka duudaa mee dubbadhu. Akka duudaati. Hin danda'a abboyya akka malee danda'a. Ammaan jira. Registration sii goon tokko lammeessoo boriyaa hidhattee baan beessi fudhate. Adamni beekta. Tanam. Hin danda'a. Dubbachuu Akkanaayyuu nu achi abboo nageessa registration sun. Nuas. Nageessa. Kooti. Eegi ammaan dubbannu iyyuu. Dubban. Naaf si afaan keen kam? Ati hin beeku. Afaan duudaa. Afaan duudaa.